Min baabi wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'u almu'miniin. Yaadachiisni nama fayyada jechuu. Kana birallee dabree wal gargaarinsa amma duniyaan barattee namni hundi muslimallee ha muslima hin tahinillee namni guutuun wal gargaaruu irratti duniyaan amma jaaramte tuun nuti immoo nuuf akka ummata islaamatti amantii aqiidaadha. Waan guyyaa keessa sagantaa nama tokko osoo hin tahin, sagantaa hayyuu tokko osoo hin tahin, sagantaa nama beekaa tokko osoo hin tahin nuuf amantiidha. Diini nuuf du. Kanaaf wanni wal yaachisuun wal yaadachiisuun bareedaa ta'eef kanaaf. Wal gargaaruu jechuun attasaacudu ilmi namaa tokko gariin garii gargaaruudha waan gaarii tahe irratti waan bareeda irratti. Har'a muhaadaraa ture. Muhaadaraan amma harkaa qabnu tuun wal gargaarinsa dhiira hedduutiin guyyaa kana akkana ta'uu dandeessi. Wal gargaarinsa amma galma kana keessatti wal gargaaruu dhabneeni sagalee tana ussisuu dadhabne. Garaagarummaa dheeraan qabu bar. Osoo namni akka jirutti warra koree kana gargaaree warreen ilmaanitis warreen birootis wal gargaarree ni, ni dandeenya turreetu. Wal gargaarinsa gariin namaa wahirratti wal gargaaru, kheyri irratti wal gargaaru, waan guddina qabu tokko irratti wal gargaaru. Tokko tokko yoo Rabbi fedhe hanga yeroo nu ga'utti laallaa. Akkana wal gargaaruu kanaatu, waliif gargaaruu kanaatu ta'aawuna ja'ama. Wanni kun waa ilma namaa qofaami. Beeyladaan, bineeyyiin Rabbiin keenya uume subhaanahu wa ta'aalaa ta wal gargaartee jiraattuu jiraatu. Ta hoggaa al ooltu waliin al oollatu. Waan barbaaddu wajji al ooltu, humnaan garee uumtee waan argatte wajji nyaattu, rizqii wajji barbaaddatu. Kakuu kaan gargaaru, haati ilmoo gargaartu. Shimbirroon, bineeyyiin adda addaa ilmoo fi bakka isiin itti dhalatte san keessee deemtee rizqii barbaaddee itti fiddi duuba. Hamma isiin uf dandeessutti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa qofaami bineeyyii keessatti illee wal gargaaruu uume duuba. Waliif gargaaruu bineeyyii keessatti illee godhe. Ilmi namaatis akkuma kana abbuma fedhe tahee, hamma fedhe beekaa tahee gargaarsa namaatiin malee jiraachuu hin danda'u. Hamma fedhe mootii tahee gargaarsa hawaasatiin malee jiraachuu hin danda'u. Abbummaan tokko ka uf danda'e duniyaa tana gubbatti hin jiru duuba. Nama hojjettoota yoo abbaa qabeenyaa ta'e hojjettootatti haajamta. Yoo waa jaaruu deemte nama jaarutti haajamta. Namni kophatti of danda'u hin jiru. Rabbiin jiruu duniyaa tana wal gargaaruu irratti uume. Akkas irratti ijaare Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Tuni haala namaati. Gargaaraa tahuudhaaf tattaaffii godhuu barbaachisa. Nama nama gargaaru gizee hunda nama fayyadu. Hujii isaatiin, adeemsa isaatiin, haasawa isaatiin nama nama fayyadu, kan nama gargaaru tahuuf tattaaffii godhuu barbaachisa. Nama 10 reefu Sheekh Yuusuf jiru. Nama tokkootu warra durii dur namuma duniyaa rizqii barbaaddatu ture, fiigee rizqii barbaaddata, hedduu wanni diin je'an isa biratti laaftuu turte. Guyyaa keessaa immoo akkam tahe, faallaa jiruu isaa ta dur sanitti jirjiirame. Waan jala fiigu san dhiisee gama ibaadaa deebi'ee ibaadaa keessatti tokkoffaa ta'e duuba. Guyyaa tokko gaafii itti dhiyeessan, sayaa abalu gaafa duraa akkana turte, jirjiirama guyyaa keessaa jirjiiramte kana akkamii arkachuu dandeesse jennaan, allaattii laman argee jedhe. Allaattiin lamarraa tokko dhukkubsataadha. Dhukkubsataa tokko fayyaa. Allaattiin fayyaa qabu kun dhukkubsataa kanaaf deemee waan nyaatu fideefi afaan kaayaaf duuba. Kanan argee sa ellaanuu Rabbi akkattillee nama razzaquun ani rizqiidha yoo'u jiruudha je'ee Rabbii kiyya dhabee je'eetiin gamana deebi'ee je'e. Dubbiin jabduun taas boodatti qajeeloo dhaggeeffadhu. Maal je'een namtichi? Yaa obboleeyso, eega allaattii san laaltee gorsa irraa fudhatte, allaattii gargaaramu san bakka taatu ka gargaaru san maan tahinii jeen. Ee shuuf lamma akkatti yaad ka gargaaramu san badala taatu ka gargaaru san maan tahinii. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, al-yadul ulyaa khayrun min al-yadi suflaa, harka kennituutu ta fudhattu irra caala jee nabiin. Badala jiruu san zeeroo gootee gamana deebitu, allaattii gargaartu san maan tahinii jee. Gizee hunda wanni Rabbiin keenya jaalatu sawaaba guddaa irra namaa kennu gaddeemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe. Waan bu'aan siidhaa mataa keetii irratti gabaabbatu osoo hin tahin, waan bu'aan siidhaa namatti dabru dur, waan bu'aan sii nama biroo ga'u san irratti Rabbi sawaaba guddaa namaa kataba, san irratti kennaa guddoo namaa kenna Rabbi. Maaliif? Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama gabroota isaa fayyadu karaa beekuu hundaan dur. Islaamummatti hoggaa deebine, amantiin Islaamaa waa'ee wal gargaaruu irratti nama kaase, Rabbiin nama barsiise. Nuti iimaanaf qabna wanni siin ju'uuf kanaaf. Namoota biroo kan wal gargaaruu sagantaa kaayatee fi namni amantiidhaaf qabu tokkoomi. Nuti diiniif qabna, aqiidaaf qabnatu. Aayaata duniyaa tana gubbatti rakkoo hawaasaa furmaata godhuudhaaf namaa gahu, hawaasni kun wal dandahee akka wajji jiraatuuf aayaata namaa gahu, aayaata uf gahaa ta'e Qur'aana keessa jira, kan nuti hundi qiimaa isaa wallaalle. Wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal-udwaan. Laala aayaata kana. Osoo jecha hayyicha tokkoo ta'e, har'a silaa bakka hawaasa ta'ee fi magaalaa seenanii fi seennaa magaalaa hundarratti silaa galmeeffama. Osoo jecha hayyuu tokkoo ta'e, bakka hawaasni itti wal ga'u hunda silaa galmeeffama aayaanni kun. Waan nuti gatii isaan beeyneef akkanumatti lafatti qara'amee hafeetu. Maal nu ajaje Rabbi asitti amma? Wata'aawanuu cala albirri wattaqwaa, waan gaarii irratti wal gargaara. Amma laalaa, hogga kana laallu nama muslimaa qofaami. Aayata kana qaceelloo bal'isaa laalaatu. Namuma hujii kheyrii dalagu tokko, namuma hujii faayidaa hawaasa buuftu dalagu tokko, namtichi sun akka fedhellee haa ta'u, yaadaan qabaattus, qabeenyaan ta'us, tooftaa qabduun ta'us, nama san wajji wal gargaaruu dandeessa. Yaada kee gumaachuuf dandeessa, qabeenya kee kennuuf dandeessa. Maal dalaga namtichi? Dalaga hawaasaa dalagatu. Waan hawaasa gargaaru dalaga. Hireen tun yogga bal'ifnee ilaalle, nuti amma warra biyya dhihaa qubatu kanaaf aayaanni kun hiree bal'oo nuu kennite. Waldaya tokko ka hawaasa dalagu, waldaya tokko ka yataamarra dalagu, waldaya tokko ka nama dhukkubsaturra dalagu, dhukkuba adda addaa, dhukkuba ulfaataa duniyaa keessaa warra dhukkuba saniin qabamerree warra dalagu, waldaya ayya waldaya tokko ka tajaajila hawaasatiif dhaabbate, ka wanni haraam keessa hin jirre. Ammas ni galee, ka dalagaa isaa keessa wanni haraam hin jirre, wanni Rabbiin dhoorku hin jirre hunda wajji wal gargaaruu dandeenya. Wajji dhaabbachuu dandeenya. Yaada keenya kennuuf dandeenya. Waan qabnu kennuuf dandeenya. Aayaanni kun akkana bal'isee nuu kaayeetu. Maaliif? Diin kun diin ganda tokkootii miti. Diin gosa takkaatii miti. Ka naannoo takkaatii miti. Duniyaa tana guutuuf Rabbiin godhe. Namni diin kana baatu biyya abbaa fedhee yoo dhaqee akka jiraatuu danda'u irraa fedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nama hidhamaa tokko ka lubbuu isa irratti qollofame, ka yaadni isaa hidhame, ka raabsuu hin dandeenye, ka fudhachuu hin dandeenye akkasiimi namni muslimaa duuba. Hin dogoggorinaa hadaraatu. Namni muslimaa nama kennuu hin dandeenye, ka fudhachuu hin dandeenye, ka yaada isarra goggoge, ka gamaa fi gamana yaada isarraa dhuga nuti wanni irraa maquu hin dandeenye jira. Murtii shari'aa, waan Rabbiin haraam godhe halaal godhuu hin dandeenye. Waan Rabbiin waajiba godhe sunnaa godhuu hin dandeenye. Waan Rabbiin karaa godhe karaa miti jechuu hin dandeenyu. Ammoo hogga kanarraa achi baane raaree bal'oo qabna ta nama wajji dalaguu dandeenyu. Abbuma fedhe wajji amantii fedhe irra haa jiraatu. Yoo fedhe amantiis hin qabaatin. Kheyrii takka waan dalaguun waan hawaasa fayyadu waan dalagu wajji dalaguu dandeenya. Aayaanni kun nu qofa osoo hin ta'in hogga amma gorsaa jiru naafii si warra aayaata kanatti amanu qofa osoo hin ta'in akkaataa biroo irratti illee nama wajji jiraachuu akka dandeenyu nu barsiisa duuba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana ja'a: man kaana fi haajati akhiihi kaana Allahu fi haajatihi. Nama dhimma obboleessa isaa tokkootti ta'e, dhimma obboleessa isaa tokko keessatti ta'e, dhimma obboleessa ufii tokko jecha ta ufii dhiise, obboleessa isaatii jecha tasaa dhiise, kaana Allaahu fi haajatihi, haajaa isaa san Rabbiitu itti jiraaf jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ati haajaa obboleessa keetii deemte, nama wal araarsite, rakkoo hawaasa furu jirti, nama tokko ka gargaaramuu barbaachisu, ka rakkate tokko akka itti gargaaramuu jecha hawaasa keessa sossoote, nama wal dhabe tokko walitti tolchuudhaaf hawaasa keessa sossoote. Yeroo kana hujii teeysan hiiytanii yeroo teeysan gubdanii hogga namni jiru yeroo garii anni rifadhatu. Namni yeroo garii hogga nama haasawu warra warra har'a as dhuftan kana yeroo teeysan gubdanii maarroo hin gubnee bar bar hin gubnee bar yerummaan takkittiin inni qabu takkitii tanaa bar. Yerummaan inni Rabbi biratti hisaabbachuu taa'u yeroo tana hin gubnee bar. Yeroon gubate ta bakka birooti sani malee tun hin gubannee bar. Tun hin gubannee bar. Hoggaa ati kanaaf sossootu tantee Rabbi itti sii jiratu. Nabii akkana ja'a alayhi salaatu jecha hayyuu tokkooti himi kun. Jecha ergamaa Rabbiiti laa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyu yuuha jecha Rabbiin nabi irratti buuse sallallahu alayhi wasallam. Idan akkana nu kaasa. Namni nama muslimaa tokkorraa rakkoo takka fure, Rabbiin rakkoo guyyaa qiyaamaa isarraa fura jedhu. Amma laal, nama salaate rakkoo qiyaamaa irraa fura, nama soomane rakkoo qiyaamaa irraa fura hin jenne bar. Ammoo rakkoo nama tokkoo furuun Rabbiin rakkoo aakhiraa sirraa furu. Nama tokko ka rakkate sattarte, satrii goote, rakkoon satrii bar. Akka rakkoon isaa saaxil hin baane gootee dhoysitee gargaarte. Rabbiin eybii tante ta sii fi Rabbi malee namni walitti hin beeyne duniyaa aakhiratti eybii si sattara Rabbiin. Waan nama qaanyeysu, waan nama saalfachiisu duniyaa sirraa eegee waan nama saalfachiisu aakhira sirraa eegatu. Maaliif? Waan obboleessa kee gargaarteef jechuudha. Mee qaceelloon laalaa waan kana. Wal gargaaruu dhabutti rakkoo hedduu argama. Amma durallee je'eetin ture, mee ammallee irran deebi'a. Gaaf tokko dhagaan gaara tattaa'u kun qaama dhiqanna je'anii, nafa keenya dhiqanna je'anii laga dhaqantu. Gurbaan reefuu callisaa callisaa jee afaan Oromootiin hoggaa dadhabe, dhiiroo afaan Ingiliishiin maan dubbatiniin jee qalbii tiyyatti. Wallee afaan Oromoo kana wallaalanii jee. Amma waan anjuu kanuma beeytanii miisi. Dhagaan qaama dhiqanna jee laga dhaqe jee bara. Yoggaa laga dhufe dhagaan bishaan keessa jiru saaphaphuun itti dhawatte ufiifuu bakka harkaan tuqan hin qabu xurirraa ka bishaan keessa jiru sun. Dhagaan gaaraa dhufe kun akkanuman laalee, yaa jarana, qaama maal dhiqannaami, bishaan waa xurii hin baasu, hunoo warri, warri bishaan keessa jiru qaama isaa akka jiru laala firraa dachaanaa deemaa jaante. Yoggaa kana dhagaan bishaan keessa jiru kun, jarana dhaabbaa akkasiimi, bishaan xurii ni baasa, nuutu walirraa riginii jeetu. Ee miskiina wallah. Bishaan xurii ni baasa, nuu walirraa rirriitinii, seenaa dhiqadhaa jee jee. Mee fedhu dhagaan haa dubbatu, fedhu dubbatuu haa baatu. Gaafa Nabi Suleyman san wanni hundi ni dubbatti jaani. Ati immoo dubbiin hogga laalan yoo ati ofirraa rirriinne bishaan xurii hin baasu. Aayaanni dilli qaraanu kun yoo lafa gabbuufnee waliin gargaarre, yoo wajjin hin dhaabbanne, faayidaan isaan jiru. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, ahabbu nnaasi ila Allaahi anfa'uhum, namni Rabbi biratti akkaan jaalatamu Karra nama fayyaduu ja'a duuba. Mucaan reefuu baradhaa jee sun, waa'ee barnootaa haasawe sun akka waan garaa kiyya keessaa dubbateeti. Namoota biyya dhihaa jiru hunda waliigalallee ji'uu baadhu hamma tokko keessa deemeetiin laalee ture. Waan hin an barbaadee dhaberraa akka nama baratee hin jiru ture. Nama barnoota irratti xiyyeeffate nama muraasa malee hin jiru ture hawaasa kana keessa. Namni hogga akkam uf bira dabree nama fayyaduu danda'a? Mee namni yeroo tam uf bira dabree nama fayyaduu danda'a? Irra guddaan yoo waa beeketu. Mucaan xiqqaan reefu asirra taa'ee Qur'aana nuu qara'e. Osoo Qur'aana beekuu baate qara'uu danda'a? Obboleettiin teenya ta waa'ee fayyaa nuu ibsite tun osoo beekuu baatte ibsuu ni dandeessi? Waa fayyaduuf fayyadamuu qabdi. Gabrooman malee gabra bulchuu beekanii jedhan. Hin beeytu. Sadarkaa itti bulchitu hin beeytu. Karaa kana yoo hin dabrin ta'u. Bilchaatan malee bilchoon nyaatanii jedhan. Laaftumatti waa kajeeluun hin ta'u. Irra caalan namaa nama nama fayyaduu jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalan namaa irra caalaa ta'uu feetaami. Nama faayidaa namaa buusu, nama tajaajila namaa kennu, nama bu'aa namaa buusu, kan namni itti haajamu, ka haajaa nama baasu jechuudha. Haajaa nama baasuuf takkaa beekumsaan gahaa ta'uu qabda. Haajaa nama baasuuf qabeenya uf danda'e qabaatu qabda. Haajaa nama baasuuf haala namaa rakkatuudha, amala bareedaa namaa rakkachuudha qabaatuu qabda. Kana tokko. La'an wa ahabbu al-a'maali ila Allah, dalagaan Rabbiin akkaan fedhu gammachuu ati qalbii namarratti seensiftu, qalbii namaa gammachiiftu, rakkoo namaa furuu, ka mogoonni irra jiru irraa kafaluu, beela yoo qabaate beela irraa baasuu. Gizee garii laaffifnee ilaaluun ni mala. Hoggaa gabrichi fuula Rabbii isaa dhaabbate jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, guyyaa qiyaamaa fuula dhaabbate, fuula Rabbii dhaabbate, gaafii itti dhiyaate. Obboleeyyan islaamaa, gabricha kanatti eenyurraa? Rabbirraa subhaanahu wa ta'aala. Aboo gabricha kiyya, niin dhukkubsadhe, maa na gaafatuu ooltee? Niin beelawe, maa na nyaachisuu oolte? Niin dheebodhe, maa na obaasuu oolte? Yaa eenyu ka ji'u? Rabbiitu jeedu. Eenyuun? Gabricha kanaan. Sa yaa Rabbi, kayfa a'uuduka wa anta rabbul aalamiin? Yaa Rabbii kiyya, dura ati ni hun dhukkubsattu. Rabbii waa hundarraa uf gahe akkamittiin si gaafadha? Akkamitti an si gaafatuun malaa jedhe. Gabrichi kiyya abalu si biratti hin dhukkubsanne jedhe. Silaa isa gaafatte achuman nan gartuu jedhe. Elaa shuuf laa wallaahi. Gargaarsa walii gargaarru shuuf. Abalu si biratti hin beeloyne, silaa isa nyaachifte an achitti nan gartuu jedhe. Abalu si biratti hin daarre, silaa isa uwwifte an achuman nan agartuu jedhe. Akkanuma oofi tartiiba. Rabbiin afaan nama dhukkubee san ta'ee ufiif himannaa dhiyeesse, gabricha kana komate. Namni Rabbiin isa komate akkamitti araarsame? Guyyaan qiyaamaa qiyaamaadha, silaa ar'a ta'e ar'a naafi ati nama rakkoon isa mudatte, nama dhukkubni isa qabe. Ee Rabbiin wallaahi jiruu teessan keessatti dhukkuba akka malee Rabbi isinirraa haa qabutu. Nama rakkoon isa qabde, ka dhukkubni isa mudate, ka rakkoon mudate, dhibamaa gaafadhu, rakkataa laali, Rabbi biraa galata arkatta. Namni ganama nama dhukkubsatu ganama gaafate, guyyaa har'a kana guutuu caffee jannataa keessa oola jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan faayidaan kan la'an amshiya ma'a haajati akhi, rakkoo obboleessa kiyyaa tokko furmaata godhuudhaaf isa wajji deemutu baatii takka i'tikaafa taa'u irra naa caala jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa sunnaa salaatu, hogga quraana qaraatu, hogga masgida kee teessu, faayidaan kee eenyuti? Faayidaan keeti. Nama biroo dabruu ni ta'a quraanni kee? Nama biroo dabruu hin ta'u. Sunnaan ati salaatte nama biroo ni dabra? Dabruu hin ta'u. Rabbiin tanaafin dalagaa gabrootatti dabartu fedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Nabiin akkana jedha, i'tikaafa baatii takka masgida taa'urra. Haajaa obboleessa kiyyaa tokko furmaata godhuuf wajji deemutu irra naa caala jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkana irratti dhaabbannee walii gargaarra. Waan hojjennurra wal gargaarra. Akka muhaadaraan har'aa tun sababaa wal gargaaruutiin guyyaa har'aa kana geessetti, haajaa hawaasaa, rakkoo hawaasa keessa jirtu hunda wal gargaaruudhaan furmaata godhuu dandeenya. Maaltu na dhibe waan jedhan lafa kaayaafirra. Maaltu na naqe, maaltu na galche waan jedhan lafa kaayite. Rabbii si galche, guyyaa si galche, diinii si galche, aadaa si galchetu. Ee wallah, dubbii nama ufii jaan yoo hulallee si cufam dalla warraan seenan jaan an akkasin dhagaye haasawa ummata keenyaati. Yoon abbaan si yaamullee baate dubbii si yaama jaantu. Aboo, ani si yaammanne, a'aa, dubbiin na yaamee jaantu. Dubbii si yaamaa bar abbaa. Haajaa hawaasaa si yaama, rakkoo hawaasaa si yaama. Isaanuu natti hin himanne, isaanuu nutti hin himanne, isaanuu nuun hin gayanne. Hin jiin akkana. Hin jiin, kun zigaala namaati, karabbiitii himi kun. Banii Amr ibn Awfi gosi takka Madiinaa bira qubati, Madiinaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiin keenya hafuura dhagaye, gosti Banii Amriitu wal loltee hamma dhagaa wal darbatan takka gayan jedhanii nabiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaa isaatiin, "Nu kaasaa, deemnee jara san araarsina, nu kaasaa," jee sahaabaa fudhatee dhaqe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haasawa Oromoon irraanfatinaa, yoo waa abbaan nama yaama, yoo waa dubbiin nama yaama jedhan. Guyyaa si yaama. Biyyi kun jaarsaa si qabdi. Manguddoodhaa si qabdi. Sheekaa si qabdi. Hayyuudhaa si qabdi. Akkamii guyyaan har'as yoo si yaamin yoom yaamamtaa'u? Abbaa biyya jiru wakkaltee as taa'u jirta, akkasii uf beek. Namni jaarsa ta'e abbaa biyyatti hafe san wakkaltee ijoollee tana jidduu jirta, akkasin laali.